Harka fuunee ashamaa akkam jirtu jaallatamoo kabajamtoota hordoftoota chaanaalii koo hundumti keessan bakka jirtan maratti nageenya koo kabajaa fi jaalalaa isinaa qaqqabuun isiniin jedha. Egaan warreen maqaa koo hin beekne boonaanaan jedhanii chaanaalii koo Oromiyaa Star kanaaf warri haaraa taatanii baga nagaan dhuftan subscribe gochuudhaanii maatii chaanaalii kootti dabalamuu dandeessu. Mallattoo bell icon cinaatti dhufu al takka irratti cuqaasaatii ol godhachuudhaan na hordofaa. Egaan kabajamtoota hordoftoota chaanaalii koo guyyaa irraa kana dhimma artistii keenya beekamaa fi jaallatamaa Galaanaa Gaaromsaa wal qabatee odeeffannoowwan haaraa ta'an garaagaraa dhimmoota isin baruu qabdan garaagaraa keessa seeneen isinitti himu waan ta'eef hanga xumura viidiyoo kootti turtii na waliin taasisaa. Warreen viidiyoo kana daawwataa jirtan immoo laayik gochuudhaan na jajjabeessaa. Laayik gochuun keessan baay'ee na gargaaran isiniin jedha. Egaan kabajamoo hordoftoota chaanaalii koo akkuma beekamu Galaanaa Gaaromsaanii artistii beekamaa fi jaallatamaa akkasumallee artistii qaroo Oromooti. Galaanaa Gaaromsaan artistoota uummanni Oromoo jaallatu shan yoo jennee shanan keessaatii tokko nama ta'uu danda'udha. Egaa Galaanaa Gaaromsaa akkuma beekamu baroottan qabsoo Oromoo jedhamu waamaman bara 2014 akka lakkoofsa Awurooppaatti kaasee qabsoo uummata Oromoo cinaatti hiriiruudhaan gahee guddaa taphatee jira. Yeroo fi qarree keenya qabsootti kakaasuudhaan jijjiiramni amma jedhamu kun akka dhufu keessatti nama gumaacha shoora guddaa taphatedha artistiin keenya Galaanaa Gaaromsaan jechuudha. Egaan akkuma beekamu artistii Galaanaa Gaaromsaanii bara ijoollummaa isaaniirraatii kaasanii artistii fi gooticha keenya artist Hacaaluu Hundeessaa wajjin hiriyyummaa kan qabanii wajjin kan guddatanidha. Galaanaa Gaaromsaan jechuudha. Hacaaluun illee osoo lubbuun jiru Galaanaatiin akka inni gama sirbaa kanatti yookaan gama weellisummaa kanatti akka inni dhufee jabaatuu fi gahee guddaa taphatee fi jira jechuudha Hacaaluun. Egaa erga Hacaaluun boqotees Galaanaan baay'ee aarii keessa galee baay'eedha. Gadda guddaa keessa galeera. Gaddi kun garuu kan Galaanaa qofan ture kan uummata Oromoo bal'aa ture. Jechoota Galaanaan dudubbatee kanneen nama baay'ee namatti dhagaaman keessaatii wantoota baay'eedha. Ani gara keessaatti dhiiga bu'aa gara alaatti imimmaan bu'aan jiraadha bara koo accee dhabee jedhee baay'ee nama gaddisiisa. Sirboota inni baay'ee baaseef jechuudha Hacaaluudhaaf jechuudha. Otoon biyyeetti Hacaaluu nan gasha jechuudhaan Hacaaluudhaaf sirbi artistiin keenya Galaanaa Gaaromsaan jechuudha. Egaa artistiin keenya jaallatamaa fi kabajamaa Galaanaa Gaaromsaan erga gootichi keenya artist Hacaaluu Hundeessaa wareegameetii booddee miidiyaa irraallee akkasumallee sirbaanis dhufuu diduudhaan namoonni garaagaraa uummanni Oromoo bal'aanii maaliif sirba kanaan dhufee waa'ee haala Oromoon amma keessa jiru kanarratti maaliif waa hin dubbatu jedhamee namoonni garaagaraa yeroo Galaanaatiin qeeqanii ni mul'ata jechuudha. Egaa artistii Galaanaa Gaaromsaanii Hacaaluu erga du'ee booddee naannoo ji'a 2-3 booddee fi ammas abbaan isaa obbo Gaaromsaa Ichimaa kan jedhamu du'aan waan boqotanii jiranii fi Galaanaa Gaaromsaan ammas gadda biraa keessa seenee waan jiruu fi sa'aatii kanarratti sirba yookaanis weelluu baasuun xiqqoo waan ulfaatudha. Namni baay'een kana yaaduu ni dandeessu sababni isaas abbaan isaas du'e. Egaa abbaan isaa obbo Galaanaa Gaaromsaa du'urraan kan keessa gadda biraa keessa seenee waan jiruufi sa'aatii kanatti sirba baasuun itti ulfaata jechuudha. Egaa akkuma beekamu artisti Galaanaa Gaaromsaanii yeroo Jawaarfaa akka hidhaman taasifamee yeroo jalqabaatiif himannaa irratti banamee akka reeffa uguruu jedhamurraan kan icciitii guddaa baasuudhaan mootummaa kana afaan qabachiisee tureera Galaanaa Gaaromsaan jechuudha. Egaa artistiin keenya cimaa fi jaallatamaa Galaanaa Gaaromsaan sa'aatii ammaa kanatti maaliif sirba baasee qabsoo Oromoo kana haala Oromoon keessa jiru kana maaliif hin dubbatu jedhamee namoota garaagaraatiin komiin garaagaraa gurguddaan irratti ka'aa jira. Anillee gama kootiin kana yaadee garuu immoo gadda lama keessa seenee waan jiruufi baay'ee ulfaachuu danda'a. Yeroo Hacaaluun du'e jechoota inni dubbate keessaa tokko ani gara keessaatti dhiiga gara alaatti immoo imimmaan bu'aan jiraadha jedhee baay'ee nama gaddisiisa jechi isaa kun jechuudha. Egaan kabajamoo hordoftoota chaanaalii koo gaaffii namoota hedduu kan ta'e maaliif Galaanaa Gaaromsaan sirba baasuu didee wanta ta'aa jiru kana keessa harkisaa jira namoonni jedhan garaagaraa ni jiru waan ta'eef namoota kanaaf yaadi koo kun deebii ta'a jedheetii yaadee qabadhee isiniif dhufe.
Egaan kabajamtoota hordoftoota chaanaalii koo hanga xumura viidiyoo kootti turtiin waliin taasisuu keessanii fi ulfaadhaa kabajamaa galatoomaa isiniin jedha. Yeroo biraas gaa odeeffannoowwan haaraa ta'an garaagaraa dhimmoota garaagaraa qophiiwwan nama bashannansiisan nama bohaarsan garaagaraa qabadhee isiniif hin dhufa. Ammasittuu bakka jirtan maratti nagaan naaf tura galatooma.